Hordoftoota kabajamtoota. Shittoo kennaa eessan naa boodaa hordoftoota. Nuti siif nama badaadha. Nama gaarii, wallahi namni akka keessanii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, daawwattoota kiyyaa? Isinirraa badee jira dhiyeenya kana, torbaan 2 3 akkana viidiyoo isiniif hin hojjenne. Gara garaatiin busy ta'ee isiniif badee. Akkuma beektan, aktiivistiin keenya kabajamaan obbo Jawaar Muhammad magaalaa Naayiroobii keessatti kitaaba qophaa'e eebbisiisuuf shirri guddii irra turre. Nuuf milkaa'uu baatullee, hawwiin keenya, kaayyoon keenya kitaaba Jawaar eebbisiisuu qofa ture. So akkasii, alaa kulli haal, wanti akka ta'ellee ta'uu hafee jira. Amma saniif hin dhufne, ani sababa ittiin busy ta'aa ture isiniif himaa jira malee. Innaa saniif viidiyoo isin hin dalaginii. Har'a immoo maaliin dhufte jechuun keessaniin oolu. Akkuma beekamu, dhiyoo kana Ayaaniin prank goone turreeyyuu, anaa fi Fooziin. Viidiyichi already gadhiisamee jira YouTube channel Marru Show irratti jechuudha. Prankiin nuti goone suni prank qophii Ayaaniif qopheessine san irratti maallaqa hanga tokko irraa nu deebisii ka jedhu tureeyyuu, garuu just wanti nu yaadne nuti prank sii goone rifachiisudha, aarsudha malee waan biraatii miti. Akka isin itti fudhattan sanii miti. Comment viidiyoo isin gadhiiste jala seenee ilaaluu ture, commentiin hedduu nama dabbaraa jechuun waa hedduu jira. Uummata kanarraa fagaadhu Ayaan, uummata kana gartee waan garaa isaanii keessa jiru haasahanii, waa hedduu haasoftanii. Mara keessanii miti, namoonni immoo lakkii, prankiidha, even mata duree san jijjiirii warri jechuun ni turtanii, ni jirtanii namoonni hubattan. So prank jechuun maal isinii galee? Prankiin fakkeenyaaf waan ani hin eegne tokko, waan na aarsuu danda'u, waan akka malee na ajaa'ibsiisuu danda'u takka, waan nama sanirraa ani hin eegne tokko na godhu jechuudha. Namni kamuyyuu prank yoo na godhe yeroo saniif hin rifadha, hin aara, garuu prank ta'uu eega beekee booda immoo hin dhiisa, bakka dhumate malee. Waan agartee akkasitti hammeennaaf walitti yaadne, hammeennaaf wanti nu wal goonu takka hin jiru. Namu bas prank prankiin nama san sijjamar prank yoo nama san hin aarsine, nama san hin rifachiisne, nama san agartee akka inni itti si eegaa ture irraa jechuun akka gara biraatti sakandii saniif jechuu hin jijjiirre, sammuu isaa yoo hin jijjiirre, sun prank hin jedhamu jechuudha. So kanaaf nuti wanti nu yaadne prank isii goonee yaa hin jiraa miira viidiyoolee isii kennuu ture malee, akka isin fudhattan san Ayaaniin maallaqa san nu haa deebistuu barbaanne yookiin itti hassabachuu barbaannetii miti. Kanaaf akkasitti understand nu godha. Jechuun nama isin jechuun isin maaliif akkas jettanillee jechuun wannaa miti. Isinitti naaru. Waanuma isinitti feel gootan, waanuma isinitti dhagahamee ta'uu hin oolu jettanii waan yaaddan tokko malee, waan yoommoo isiniif ifa goone waan isin aarsu natti hin fakkaatu. So nuti hammeennaaf miti. Prankiidha, isinuu prankiidha jennaan san booda xiqqoo yaa rirrifatteetuma san booda dagattemi. Kanaaf prankiidha malee waan biraatii miti. So sanumaan wal qabatee kana durallee Ayaaniin akkuma beekamu prank godhee ture. Prank nama rifachiisu hedduu nama rifachiisu tokko godhee ture, akkuma yaadattan YouTube channel kiyya gadhiisee ture. So ji'a 6 moo akkanaa ka hattuu manatti itti fide san እና hedduu takka rifadhee. Ayaan yeroo san garaa qabdii hin jira. Prankiin sun wanti isiin natti fidin hin jirtu wallaahi. Bakka jechuun isiin garaa qabdii, harki muramee, an bakka feeling goone. Prankiin kun isii hagas miidha jedhee hin yaanne wallaahi. Bakka ani ammoo yoo hattuun natti dhufte hin rifadhaniin beeka, garuu waan qabu kennitumaaf anuma miidhin malee jalaa isiin akka malee emotional taate kanarraan garaa qabdi sa'a sanitti isiin social media irratti hin himne malee. Yeroo sanitti akka malee ta'ee wallaahi natti aartee, akka itti an araarfadhe anaa fi rabbitu beeka, isii fi Obseellee. Obseen immoo hanga tokko understand na gootii siin jechuun hin jedhaa miiree, haala biyya kanaallee sirriitti beeytee as keessa turtee jirti. Ayaan immoo baay'eellee as keessan turre. So san sanii wal qabatee, prank dhiyoo sanillee wal qabatee, kennaa xiqqoo takka isiidhaaf kennuuf yaade. So kennaa kana walumaan kenninaa fi waan guddaa miti baay'isawee, namni haguma aqmii isaa, haguma dandeettii isaatiin namaaf waa kenna miire. Kan akka waan guddatillee ilaalee osoo hin taane isin haa gammaddaniif. Gizee aarsiinullee, gizee rifachiisnullee akkasiin loltaniimi, biyaansi gizee gammachiisnullee isinis akka gammaddaniif malee kaameraan alattis godhuu hin danda'a. Garuu immoo maaliif kaameraan alatti godhaa, uummata natti aaree kanallee ni gammachiisa jedhee viidiyoo xiqqoo isii yoo isiin dhuftu isinii waraaba. Kennaa wayita kennuuf maal akka fakkaatu wajjumaan laallaa, nu wajjin tura. Ready dha? Ready. Ee. Gammaduu qabda beekte. Xiqqaatullee giftiin namni yaadee namaa kenne waan guddaadha. Saniifuu irra laalin. Maali sila? Silkiin se'e. Afnaan! Afnaan nine mapema jaasaru. Wallaahi. An fayyadamee hin beeku garuu. Maal? PM9 maal isa PM9? PM dha saadhaa bar. Sa'a dha'ee manaa galtee jirti, sa'a 9 dibadhaa jechuudha. Sa'a 3tti eegalaa dibadhaa jaa. Wallaahi. Allah, Afnaan maciyooti jaa, umma Afnaan maatti ni deerre. Ani harkaan itti katabuu fedhe. Thank you, Afnaan Dibada. jetti sanuu, Afnaan jetti beetee. Afnaan jetti eera gartanii, hordoftoota kiyya ilaala. Oh my God. Ah, maaliif naa bitte silaa? Yaya. Ana beeka. Ana beeka. An kana dura agarree. Afnaan kartoonni kun darbamuu qabu. Eeka kee I think Umrii taa'uu qaba. I think keessallee Afnaanuma jettiin. Allah. Shittoo kennaa eessannaa boodaan hordoftoota kiyya ni beektanii? Eessatti? Yamanitti. Wallaahi. Allah, wallahi. Ah, Yaman yes, hagas dhufte. Hagas dhufte anas si kenna jechuudha. Hagas dhufte the first person jaani. Oh my God. Oh my God, oh my God. Wow. Hai. Bareeduudha beekte akkanatti. Afnaaniif hin dibamu duba. Ummu Afnaanii sanitti dabalifuma dibadhu, isiin ijoolleedha. Mee wallahi. Wallahi laazim odaa hordoftoota kiyya. Ah, wow, sisii takka wallahi. Oh my God. Oh my God! Thank you! Harka fuulli kiyya maal na fakkaata? Duwwaa dibattee rakkoo. Scrubbing dibattee garuu. Dibattee yaa. Tasa surprise godhee. Tasa? Alla, mataa kiyya qoy. Ahmad kana alla maaliin fakkaadha ciraa? Wallahi laazim hordoftootaa fi kabajamtoota waaqaa samman billaanii urgooti. Kadiif kakiina jiru likkii keessaa dhaga'u jira, kan urgaan akka dhaga'utti hin jirre wallahi. So jaalatte? Thank you very much, yaa rabbi kiyya, yaa rabbi kiyya, maaliif na goote garuu? Bakka waanumatiin nama gaarii taateef hordoftoonni illee ayaaniin aarsitanii as qayyamtanii jedhanii waa baay'ee haasa'anii, so nuti nuti siif nama badaadha. Nama gaarii, wallahi namni akka keessanii gaarii hin jiru. Dhugaatti mika. Isaan beetee amma baxaam itti gaafsan, akkamitti akkana gootanii, ayaan irraa fagaadhu, ayaan uummanni kun akkanaa, waanuma garaa isaanii jiru dubbatanii naam jechuu turan. Akkasii. Wallahi wabillahi nama Prankiidha mi haa Prankii na godhanii sanuu deebi'anii viidiyoo anumaafuu kannanii Ikkoo. kan ifii isaaniitii gadi lakkifatiin, wallaahi isin jedha, hedduu hedduu nama gaariidha, galatoomaa. Nama akkanaa nama akkanaati wajji wal baruudhaaf hedduu hedduu galatoomaan isinin jedha. Thank you, kennaan kun sitti haa baratu fardoo. Si kenna siif malaa ይገባሻል። By the way, wallahi osoo ayaaniif qabaadhee waan hin beekan waaguu waan kanaa olii godheef hedduu natti tola. Thank you, wallahi akka waan naa gootteetti silaala. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, Fardoos subscribe, like, share godhaan isinin ja'a. Kuma meeqa jirta isaa 10? 10,000 meeqa isa seen 13 fi namni amma 14 seenuuf. 20,000 keessa dafaa jirti. Ee, dafaa. 20,000 keessaa akka surprise ajaa'ibaa isii goonu dafaati namni dafee 20,000 haa 30,000 godha. Surprise boombii dhoosu akka isii goonu jechuudha. Inshallah. Inshallah bi'inillah. Jabaadha. Ee, jabaadhaa, dafa subscribe godhaa. Akkaan surprise isii godhoo beetan 30,000 ballamni keenya. Bakka dafanarraa Dafa. balleessina, please. Kennaa ajaa'ibaa yoo akkaan isii kan feetan subscribe 30,000 isinirraa fadha. Wallaahi laazim hordoftoota kiyya, isinirraa bannee jirra, haajaa jabdu jirra. Sagantaa Jawaariif bannee jirra, inshallah ni busy deemna. jirra. Diraamaanis challengeinis waan hundaanuu ni deemna, inshallah yoo rabbi jee. Thank you. Thank you. Mwah. Amma akka isin gammaddan abdii qaba uummata. Baay'ee isin gammachiisuu qofa osoo hin taane, wallahi waan isin nama gaarii, nama qulqulluu, nama bashaasha, nama namaa wajjin taphatu, nama nama jaalatu, nama hisdii hin qabne, wallahi wallahi rabbiin arga, dhugaa dubbatu jira. So nama eenyu nama kamiinuu walii galee jiraatu, amala isaatiin ka jaalattee hojii jiraattu malee, so sun qabaataa kun hiyyeessa jettee ka wajjin hin jiraanne, nama kamuu kabajjee ka wajjin jiraatu saniifi sin jaalladha. Thank you, isinilleen akkasumatti jaalalti teessan dabalaa dabalaa waan jirtu. Hordoftoota keenyaas hedduu nu jaalatanii walgaa. Wallaahi hedduu takka Jaalala nuti walii qabnu daran kan isaan wajjin nu jaalatanii irra na gammachiisan. Wallaahi hedduu takka. Wallaahi akkanatti wal biratti isin arguudhaaf hedduu gammanna maal maal. Yaa, waan Bakka waa hedduu jettan yaa comment akkasii yoo ilaalu, yoo dubbisu, hedduu gammadaa, hedduu immoo jaalalli isin nuuf qabdan akka nuti wal jaalannu akka isin akka fedhan yoo san more laalu yaa more more akka san caala wal jaalannu nu taasisa. So Rabbi jechaa wal galatoomaa. jaalannaa. Yaa. Isinillee rabbi jechaa nu jaalattanii galatoomaa isinin jenna. Ballamni keenya subscribe 30,000 walitti haa deebinu isinin jenna. Subscribe godhaa. Subscribe irraanfattanii jirtan, wallaahi laazim. Yaa, Dur wallahi. Subscribe subscribe jennee Jenna. isinitti himna. Amma immoo ifiifuu beektanii tuquu qabdanii beeku maali? Wallaahi. Isinuu nu daran feemmasa waan taataniif Egaa jecha. amma isin isaantu isaanirraan fammasan, isaanillee isaanillee durraan fammasan, kanaafuu Wallaahi. subscribe nu godha. Ayyee, Bye. bye, galatooma.